يا ربي يا الله يا خنو خن ديني قام خي أولي قبرو تركناني دير مدو يا رحماني يا ربي يا الله. بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله، صلوات ربي وسلامه عليه صلى الله عليه وسلم. صلى الله عليه وسلم. صلوا على النبي. اللهم صل وسلم وبارك على محمد. دعوتو خيرنا خبجمو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تون سغنتا موطنو جرينياتي أن أحمد نجاش محمد إبراهيمي هنوغا بكم اتنو ديفتن جرا أستاذ خيرنا أستاذ عبد العزيز ولين إردي بني. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته إن شاء الله. ديفمنا غوريغا هدو uummatuma kana jeeti beek sirri muuxannoon teetun naa bira gahuu qabdi akkaan qofti arkoo kan odoon taane bakkaan akkaan barbaadetti bakka naa gahuu qabdi jeeti inshallah dhiifama naa goota jeetiin maqaa daawwattootaatiin inshallah. Abshir abshir. Mee bakkuma dabri irraa eegalla sagantaa teenya jechumaan itti fufna torban naannonnee walitti deebinee jira alhamdulillah. Torban gaa jechuun yeroo dheertuudha waa hedduutu ta'ee rabbi nurraa haa qeebalu. Amiin inshallah. Torban dabre bakka itti dhaabne warra Naayiroobii goolabnee qabxii hanga naa hafe lama yoo qabxii sadii kaafadhe achi booda inshallah sagantaa teenya nagayaan goolabnee addaan kaana. Mee ustaada muuxannoo diin kallattii diinirra deemu jira. Maybe darasuma wahii kanuma kitaabuma qofa dalaguu seenullee ni mala namni garii. Diinis dalagaadha namoota keenya kaasii achi deeme keessa akkanuma jechuudha. Akkuma amma torban dabre haasoo inni sanii wajjin namoota milkooyteef keessatti lakkaa'amtu ustaaz jeetiin. Alhamdulillah rabbiin qeebalee jira isinirraa kallattii hedduudhaani. Amma binicmati rabbika fahaddis jechuun isin jirti akkasii. Mee duba jechuun hoggaa akka reefaa akka torban dabre haasoo sanii beeke namuma gartee diin qofa dalaguu. Darasuma wayii tokko gartee. Darasaa wayii tokko gartee kanuma kitaaba. Duniyaa quban qabne akkas jechuunis ni mala. Walirratti garuu isinii danda'amee jira. Mee akkamitti akkas ta'uu danda'e? Barnoota akaadaamiitis achuma erga dheexanii waggaa lamaaf. Akkasii. Achi booda barnoota hojii keessatti illee rabbiin sadarkaa bareedduu irra isiniin ga'e. Mee masmara kana muuxannoo duniyaa teessanii haasofnu. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ردي بنيجا إن شاء الله تفوتوا يصير لي أستاذ نجاش إن شاء الله سكنتها أنا يرو لما تفكرتي أنا فروخ سنة في دوغة توما إن شاء الله. لقمتي نمني قرتي جارو خيستي هو جارو خنا واحدو يا لاسي واحدو اللي قرتي خرور فتاسي. صح. عجائبة يعني قرتي جرو كأني مرة هو قرتي جرو أنا قرتي أكرب بين نامج جيسوس خنوما دين قرتي خدمو خنا حسبي على التجان إيه هدون أكرم أبدي فيك أبو تو قرتي ربي في أمنتي تو إيه أكرب بين ناقول فتي أبدي جرو خنا خيس ما تجربة بيتا نمني جوجا قرتي خايوك أبو خايوك حسن قرتي أبدا قرتي جرو صح. أما سوان نماذج جان خنا قرتي هدو في التنكبل يعني هوجا هاسكولين بردك ما جسني أسيدنان كفانا سيدمو لي منستري فوت أسيدمي أمو أمجهن ناروبي تايسن دينين خدم دينين برد أمريكا سيدنان هاسكولين هاران دي بيجودا كنت سجل فاسيل كنت لكي كنت عمري خيا سبب عمري خيا عملوني تيم تهم بيخدي فهم اللي نقولي عملنا نمني توكو نملكا كانوا خانوا دعوة سري akka warri saayikooloojii jiru nama kana ni milkaawa ani milkaawa jechuu if beekuudhaaf jaamaloota hanga kana keessa tokko kana jaan namni tokko ani guddachuuf hin taa'a jetteetuma jala sarartee taa'uun tun akkasi tattaafachuun jechuudha. Akkasi. If keessatti guddina fi beekuu. Naam. Namaaf hin gabrumu amala beekamaa. Sirri. Alhamdulillah. Sadii afur kala kaawwan keessa. Alhamdulillah rabbumaan naa kanne. Akkasi. Hedduu fitti amanuu ture jechuudha. Gizeen haaskuul jiru sanii kutaa kudha takka irraa hin jalqabe jechuudha akkuma dhagayetti. Sababa umurii kiyyaatiif kutaa kana jalqabsanii alhamdulillah. Ammoo namni hedduun akka waan hin danda'amne takka nama ijoollee gadi jira gartee ammoo lakki umurii ishee guddoodha fagaatuma nama garii deem dalagaa deem dhaqii dalagaa seenii itti dhiisii iskuulaa waan jaan takka jechuudha lakki abadan niin qara'aatis niin dalagaas jechuudha takka jechuudha fi abansi jechuudha. Murte jira. Fi muree haayiskuul qara'aa Kutaa kutaa amal lama keessatti jechuudha. Waan namni amata Biyya sanii qaraatiyoonni jaan akka keenyaa kanaa miti jechuun. Akkanaa miti. Namni biyya keessatti qara'uu dhabuutu gizee garii irra wayyaata kallattii maallaqaatiin barnoonni abbaa ta'ee. Eeywa. So ammoo Waa hundaan si gargaara achitti barnoonni. Akka malee. Baratee fi kaan akka takkaa miti. Abadan bar duniyaa fi akhiratti takkaa miti barumsa. Akkasii sirrii. Akkuma diinittis akkuma duniyattis namni baratee fi kan baratan takkaa miti. Alhamdulillahi barnoota san gartee niin baradhaaf itti hime jechuudha. Baradheetiin ammoo waan hin barbaadu san bakka gahaa akka barnoota malee hin geenyes fitti himee jechuudha. Bakka san gahuudhaaf ammoo dura ammaan barachuu qaba. Ammaan ifitti himee alhamdulillahi barnoota san itti marxifadhee namoonni garii hojii jalqabanii jira jechuudha. Gariin hojii jala kute. Aboota baradhaa dhiisaa hojii sana itti dhaqqabdanii gaaf tokko. Ammoo kana gubbaan ammoo alhamdulillahi ammaas namni gara isaanii irraa fannee isuma kiita kana garee nama jiru kanaa fi namoota garii aboo. Siif dhaame. Kuulii yoo seente takka maallaqa barannaan keessaan baatuuti. Yaa aboo akka keenya hin tahinaati. Mee baradhaa. Nama baratee waa tahaati jechuu kana gartee halkanii guyyaa nutti himu ture jechuudha. Dhaamsa sanis akka malee na gargaara jechuudha. Yaada kiyya san akkaan bakkaan gahu akkaan galmaan gahu na gargaara akka malee jechuudha. Barnoota kiyya alhamdulillah itti gattaa'ee waan namni amata 4 baratu san amal 2 keessa hisaabee jechuudha. High diploomaa kiyya fudhadhee alhamdulillahi hoggaan diploomaa kiyya fudhadhee amal 2 kiyya barannaan odumaa jirutu gartee namni kun gaafii fa'aa dhufte yeroo garii fatanaa fa'aa dhufti yeroo garii gaafii maal ta'uu feetan hoggaa guddattan jedhanii si gaafatan jechuudha. Ani yeroo sanuun jaa jechuudha gartee ani namaaf hin dalagu I want to own my own business gartee. Business mataa kiyyaa kan namaaf hin gabroofamne kaayoon akkana jiruuf illee beekee mataa kiyya keessa wali jiru. Yoon akkas ta'e malee diin rabbii khaddamuun ta'uu danda'u ifitti himee jira jechuudha. Ati ammallee bakkuma diinsi jirti abbaan. Yoo namaaf dalage harka jechuudha. Kanumaan haaskuul baradhuun dalaguu ture. Barnoota kana jettee. Dalaguu ture jechuudha. Dalagaa sana keessatti oguu ilaalu wanni salaata salaatullee yeroo garii hanga ulfaatu jira jechuudha. Maaliif ati qaxaramtee jirti ammaan tana sa'aa qaxaramtee keessatti gartee. Sa'aa sirraa eegan. Sa'aa sirraa eegan hojii sirraa eegan rizaatii sirraa eegan hin dandeessu jechuudha gartee akka feetetti yeroo feete baatee salaatu. Fitti himee jechuudha. Wanni diin kiyya na gargaaru. Ana agartee kanama if bira kutee hanga danda'utti namaan fayyada jedhee fitti amantu. Fitti amantu tokko nama san fayyaduudhaaf ammoo yoom biizinasi mataa kiyyaa qabaadhe ofa jechuudha. Kanneen sa'a fadhe balee sa'a fadhe cufadhu jechuudha. Azaanni keenyaan bahee kan deemu danda'u. Bakka tanaan jabaatte malee bar da'ummaan tunu sura. Inna daraahima fi amaakinni kullihaa jedhanii. Taksu rijaala mahabbatan wa jalaala. Wahiya silaaxu liman araada qitaala jedhan. Wahiya alkalaamu liman araada fisaaxa. Dubbii bareedduu ta'e tana bar namni. Si tolchite. Abbaa qabeenyaa bar namni. Abbaa dubbiin beekne fedhe dubbii gooti. Dubbii sii taate gizee dubbii feete. Seefii sii taate gizee lolaa kaate. Akka malee. Gizee dubbiin ta'e da'waa taate hoo. Akkasi. Sii da'waa godhu hoggaanii fi ekonomikaalii jabaa taate hoo. Subhaanallah. Tana jechuudha. Yaani waan dabalataa. Akkana yaaduu turte jechuudha. Akkasi yaaduu. Kanaas keessa jira. Kanaan keessa jira. Fitti himee jira. Nama dhaamsisaa bakka gahu kakeeshni jiidhaadhaa hawaajii namarraa fudhatu ta'uun barbaadu jechuudha keessa jira. حديثني رسول ربي صلى الله عليه وسلم نجد قالت اليد العليا خير من اليد خير من اليد السفلى سيجونا سفلى سيجونا تنافو كان هند في التهميتين الحمد لله برنوتا خيا هنغان دندوسن بكان جه دبلوم فربي إن أبن ما سيرو مثلا خرج كل جهة تيجو أيه ديجري إيه ديجري قلت يوتك أتى بيسن خيستي قلت هاسكو أفتو ما جنگورو يرو سنتي أما ليس أما كل جنو هو واسمون جباتي يرو سنتي هاسكول نمني هاسكول قفنا أركتو أما دلعان إرّا إنتري ليفل جامتو تأرتي كورا هاسكول سيقافة تيجو أما هاسكول إنجرتي قفنا دلعان akka biyya sanitti waan wayii jalqaba jalqaba jamtee jamtu intari level jamtu saniin akkan geenya isa beekee dafee kolejii kiisee alhamdulillah asoo sheekii gartee amal lama keessatti amal lameen duraa keessatti hanga nan doo jechuudha itti ficitee kaniin fuudhee jiru beekaa kana jidduu beekee da'waan jirti fuudhaa jira jiruu jira. Dilli reefuu himnu sun qaama namni konferansii qindeessuu fi kun hundi sheekota dawwaluu. As keessa jira. Barachaa hojiis dalagachaa. Masgiida buluun sun hundi toora kana jirti. Tan keessa jirti. Keessattuu yeroo haasofsan jirti masgiida buluun sun. Gaafa fuudhe booda masgiida bullee. Manaa qabaa miti. Gaafa konferensaa sana jechuudha gaafa masgiida bullee. Ammoo guyyaa garii dhugatti ni jirti ajaa'iba. Guyyaa garii keessattuu ijoolleen aboo siyaanne kootu fuutullee yaa kee masgiida rabbi dayyacanii kootu dha jaanii jaattii hayyama kana dhee gaafa buleen qaba. Akkasii haala san keessa turre odoo san jirru gaa alhamdulillahi fitti himeeti jechuudha kan gartee biizinasa mataa kiyyaa godhadhu. Akkasitti alhamdulillah rabbiin gaa na badhaasee biizinasii hedduun tiraa godhe yani. Jiraamii mataa kiyyaa godhachuudhaaf odumaan dalagaa keessa jiruuti dalagaa nama barbaaduun takka baate jechuudha. Dalagaa nama barbaaduun. Baanaan carraa rabbi naa kennee baliskii tokko Dr. Abdii Jaayinii namni san aboo ati nama waan kana bakkaan gahu jee na fudhate ajaa'iba. Fuudhee bakka san na kaayee amana san na kenne. Akkami dalagaa nama Dalagaan isii Dalagumaatu sanii wi. Jechuun masgiida ijoollee hidhaadha. Hayyee. Gurbaan kun rabbi irraa jaalatu gartee nama hedduu masgiida kana keessa ture tattaaffii godhe jechuudha waan masgiida kana irraa jijjiiruuf. Inni daarettara yeroo sanitti jechuudha. Ani masgiida keessaan jira. Dalagaan hin qabu dhiisiiti hoota na dalagii wayii barattaa waan Dalagatti ekspiriyeensii barte, fudhattaa experience jeeti nama dalagaa barbaaduuf Dalagaa dalagaa barbaade jechuudha. Ejensii mootummaa hojii dalaginaa. Onlaayinii dalagan. Onlaayinii mootummaa irraa hojii dalaginaa. Mootummaa irraa fandiin dhufa. Ayyee. Fandiin dhufu kana immoo salarii keenya jechuudha. Yookaan immoo damoosa keenya. Ani dalagaan kiyya maali? Guyyaa irraa abaluu tokkoon fuudhee bakka dalagaa geessee dalagaa barbaadee fi maqaa isaa galmeessee akka inni dalagaa sana haayar goosise. Okay, kuni maybe yoo torbaan itti aanu haayar godhame kireeta naa dhufa jechuudha maan. Torbaan fakkeenyaaf baatii keessatti nama lama yoo xiqqaate nama lama dalagaa barbaadee naquun qaba. Baqa namni dalagaa argachuun atiif tirfiiteeti. Anaaf tirfiitii jechuudha. Ammoo dalagaa Ati namni milkaa'uudhaan waa harkattaa? Akkasii waan kanaan baradhe jechuudha. Aye. Amma takkaa fi cinaan dalagee hoggaan dalagee otumaan as jiruutiin manni kun ammaas warri kun warra chaana tokko warri wajjin dalagu kuni iskuula qaban cinatti. Iskuula sana keessatti ilaalu jechuudha maal godhu manni kun iskuula sana keessa guddaa keessa ilaalu. Iskuula kana keessatti ammaas nama ijoollee fidan ijoollee gartee yoo ijoollee kanaa fiddee ati nama beekamaa tokko nama gartee sirra piroofaayilii yookaan immoo istaarasii isaa hawaasa keessa beekamaa tokko ijoollee kana nu fidi maallaqa gara si kana ni ilaalee otuma kana jiru dalagaa iskuul baasii gartee tiraanspoorteeshinaa tun baate. Nama dalagatu arge nama biraa kan dhufee achi makiinaa nama fidee maallaqa fudhatu arge. Tunis dalagaadha ee dalagaadha haaya boomee hin baradhaan jechuudha. Nama tokko jiru barsiisee tokko nama lama wajjin dalagaa san haa goonu waan akkana jiraati anas keessaan jiraati waan akkana dalagu jecha waan akkasii barachuun naaf hin hayyamamanii. Ana maqaa kee kana dhokoo isaati ammoo yaadaan isinii kannaan jeen akka isaan isinii kannaan isinii godhaateetiin obboleen lama fidee maqaa isaaniitiin Oromoo Transportation jennee banneeti Neexan. nayinee baana yaani ijoollee akka finnu nu hayyaman kontraata nu kanan jechuudha waan nama takkaa yeroo duraatiif ammoo kanuma nu kananii ni ilaallee ijoollee ani kanumaan achi baradhu yeroo garii ijoollee fuudhee buusee deemaa jechuudha. Baana lama nu kananii baana lama oduu dalagannu dalagaa sun nu mi'aafte amma waan namni silaa gartee kaampaanii dhaqee dalagu nuti guyyuma torban takka faddaleena jechuudha waan namni baatii lama faddalagu. Maalli isa harkine jechuudha dalagaa sun jirti sun jirti akkasii barnoota gaarii alhamdulillah. Barannee muuxannoo fudhannee obboleen keenya xiqqashoo waggaatti aanu ifumaaf wal dhabanii bitan namni gadi bitan gisee horii jidduu kan jedhan dhufte wal dhabnaan dubbii san achumatti haftee san an deemee kophaa kiyya ifumaaf Eegalte. Dalagaa sanis eegalee tana cinatti oofaa kaampaanii biraa ammas taaksii namaa guutan nama kana gartee waggaarraa amata taaksii namaa guutan nama Somaalee wajjin maxxanee aboo na barsiisimee akkatti godhu waan kana jedhanii Somaaleen istiin qabdu gaa beektaa istiin qabdu kootu siin barsiisaa jee masjida keessa na beekaa na jaalata kootu na si barsiisaa jee na fuudhee na geessee Barteerra. kompiitara bitadhee dhufee bira gattaa'e nama Oromoo na siraa godhaan jeen sifiin godhaan jeen akkasii ee hayee homaa waan dalagattu xiqquma naa kana ta'a parsantiin gara naa kana ta'a ati Ati uffadhu. ee maqaa kee dalagaa duraan jee yeroo duraatiif hawaasa amma telefoonaan inni ammatti aboo taaksiin dalaguu eegalee kottaa ati moo ee hayee asii jirti bakka kanaatiin jira kottaa amma tarraa jechuudha wanni kun amma yeroo takka ta'e godha yeroo baatii jira jechuudha 2009 nama wanni kun amma 2009 gama boodaati na barsiisee gurbaan san isa bira taa'ee namaa gugutaa yoo xiqqaate gaaf san Fuulii dalaguu amata sana guutuu qeeballe ee hin qeeballe maani jechuudha. akka hooma kana haan jira jechuudha jechuudha achi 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 gartee jechuudha laalee alhamdulillaahi obboleessi kiyya san na barsiisee nama 40 godhee yaada gaaf san inni nama 500 kana godhu ture bara nam tokkotti qarshii 50 fuudhu ture nama tokko guguutteef Qarshii 50 doolaara 50 jechuudha nam tokkotti 50 bakka 500 lakkaa inni waa shalaa dalagate inni waa nama dalagate ana ammaa nama 40 godhee gaaf sanii anaaf naa guddoo maalitti akkas hin dura hin daleene gammadee hanga tokko irraa isaaf irraa kanne amatti aanu ammoo amma barattee miti naan jee single isa deemu kophaa banu ofiisa banu Oofadhu siin jee. ee Parsantii isaa sirraa dhiise. ee na dhiise parsa na dhiise deemu banu naan jee wallaahi deemee amatatti aanu ofumaaf ofiis xiqqaa tokko baradhee gaa namni gaa na barate amma itti fufee jechuudha waan sana alhamdulillah haga ammaatiin godhu jira waggaa 12 amma gaa alhamdulillah nama 1000 oliin tajaajila jechuudha. Gatiin isa olii ta'e maashaallah. Dalagaa baata sadiiti. January, February, March, April. Tana dalagaan da'awaadha. Tanaan alhamdulillah waan namni amata dalagatu ani ji'a sadii keessatti dalagadhe. Dalagadhe da'awaa kiyyaan dalagaa cinatti amma gaamma transportation sanis hanga tokko ni oofanii dhaabbattee kaampaanii taaksiitiin banee ni dhaabbattee kana kana jidduus hajjiis nama ni geessa isinis dalagaadha. Umraa nama ni geessa tikeetaa namaa muraa. Tana hunda keessatti da'awaan dhiiftooti. Tana hunda keessatti maaliif ani ammas dalagaa nama barbaadu dalagaa gartee tajaajila namaa kennee namni gammadee mindaa keenyaa. Sarviisa waan Sarviisa kannaa lachuu itti milkaa'uun fedha jechuudha. Wanni addunyaa kanarraa ammas na gammachiisu ammas ani alhamdulillahi hoggaa namni tokko waan gargaaree namni san itti milkaa'ee namni san aban si sababaa keeti jee hoggaa namni nagalatoonfate wanni san irra na gammachiisu addunyaa kanarratti. Waan naa kanurra wallahi waan naa kanurra galata inni naa gammachuu isaa santu si gammachiisa. Gammachiisa. Alhamdulillahi dalagumaan dalaguu jiru alhamdulillah yeroo dheeraaf taaksii tanaa fi transportation tana ta'ammoo gaa hajjii tanaas isiinis mataa dandeessee amata shaniin dalagee nama manguddoo fuudhee hajjii geessee xawaafsiisee haga namni gartee Abdulaziz malee hin deemu jedhan takka jechuudha. Alhamdulillahi sababa booda kan dhaabbate malee waan ajaa'ibaati gaa sanis. Nama diin dalaguu nama silaa sirriitti bobba'ee dalagatu gonkuma adda gadi hin buune jechuudha. Irraa ol taate malee. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Diiniin rabbiin. Alhamdulillah diinis khaddamaa kana jidduu gaa beeki yeroo tana hundaahu masjida rabbitis yoo achi gala ja'an haga warri kiyyaahu gaa sababa bakka ati masjida galtee jirtu akka jechuudha. Alhamdulillah gaa namni gariin jaan Abu Abdulaziz Isa masjida yoo dhufan sa'aa fadha yoo dhufa achumaan jira ajaa'iba. Ati biyyuma jirtaa waa hagas. Wallaahi. Ajaa'iba uma ajaa'ibaati haga gartee namni gariin jaan Abu Abdulaziz bakka yeroo bareedduu nuu qaba. Dalagaa irraa bahe masjida. Masjida kana keessatti gartee gaati leebelee adda addaatiin khaddamu ture boordii keessaa fi daayirektarummaa amma kudhanii. Mee gamana haa deebinu amma. Gamana haa deebinu. Asitti amma wantoota gurguddaa dalagame keessaa gaa karaa waan Abdulaziz maqaan Abdulaziz bakkitti ka'u jechuudha. Ispeeshaalii tajaajila hawaasaa keessatti asitti nuti nu bira illee gahe jechuudha. TV Islaamaa. Dhugaa. TV Islaamaa qilleensa irratti karaa Feesbuukaatiin yeroo hedduu. Sirrii. Isin hordofaa turre. Alhamdulillah. Achi yoo qilleensa irratti ol ba'e qilleensa irra ba'uu jechuun namni gaa laaftuu laaluun mala dubbii jabduudha. Sirrii. Hawaasni tokko hawaasni takka maallaqni isaa maallaqa guddaadha. Akka malee. Maallaqa isaa daran dalagaan isaa sa'a 24 qilleensa kana gubbaa proogiraama namni itti gammadu. Alhamdulillah. Akkas proogiraama namni ilaalu. Jiraachuu qaba. Alhamdulillah. Waan kana murattanii itti lafaa kaatanii waan san warroota assase keessatti warra argamurraayi mee qabxiilee jajjabduudha jee wanni qabadde takkittii tana wanta goone qabxii goolabaa godhannee inshaallah sagantaa teenya goolabna. TV Islaamaa tira naannoo ustaat. Alhamdulillah. Geenti TV Islaamaa keessa maali? Yeroo ammaatti alhamdulillah hundeeffama irraa qabee ammaattis egaa abbaa diinagdee yookaan immoo to'ataa diinagdee faayinaansii san qofallee miti egaa gaafa duraa san aga gartee ka itti aanaatti illee yeroo dheeraa alhamdulillah tajaajilaa ture itti aanaa daayirektara jechuun maaliif. Maquma kun malee dalagaan gisee banaan jirtu bakka hundaan guutuu ture. Maxxanee warra dalagu. Akka malee bakka sila irru jedhamtu. Isin hundi warracha keessa jiru. Haga namaa gartee uti 4 5 tokko bakka irru jedhamtu hundaahu yeroo garii editii godhaa yeroo garii fiif waraabaa yeroo garii haaratu waraabaa yeroo garii kaameraamaan tahaa yeroo garii editar tahaa yeroo garii abbaa organizeeshinii yaamii gartee hawaasa deemee barbaadaa haala kanaan gartee alhamdulillah waggaa 5 dabre kana TV Islaamaa gartee egaa alhamdulillah hundeeffama irra jalqabee yoon xiqqoof duuba si deebise muuxannoon miidiyaa kun akkuma jeessanii Naaroo biraan eegalte. Gaafa biiftuu ganamaa eegalu sana gaafa gaazexaan beekee miidiyaa tokko ba'a. Yeroo sanitti hawaasa dhaqqabuudhaaf dhaamsa tokko gartee dabarfachuudhaaf wanni akkaan beekamu gaazexaa kana faadha. Gaazexaa fi because social media hin jiru, Facebook hin jiru, wanta akka hin jiru. Hawaasa kana gartee dhaamsa kana dhaqqabsiisuu feetee Kanaani karaa gaazexaa kana. Gaazexaatiin oolta. Achiin argamte. Miidiyaan achiisi seene. Dhaamsi hawaasa bira naa gahuu qaba waan jedhu. Waan jedhu takka. Nama kana gartee nama 5 6 7 yookaan immoo darsii ati nama 10 asii barsiisu kanarra akkamitti namoota kana qofatu ooluun tahin wanni kee kun hawaasa kumaatamaan bira gahuu danda'a. Waan jedhu sababaa biiftuu ganamaa sanii sababaa gaazexaa sanii jechuudha. Yoo arra fakkeenyaaf gaazexaa 1000 oomishan san nama hedduu dubbise jechuudha. Nama hedduutu warraa barate. Sheekina aqiidaa, sheekina siiraa, asiin siiraa jira, asiin aqiidaa jira, asiin tawhiidaa jira, asiin gaafii deebii jira, asiin bohaartii jira, asiin oduu jira. Waa hedduu irraa barate jechuudha. Akka namni gartee miidiyaan kun nama jijjiiruu danda'u naa galee jechuudha. Dabalataan ammallee Paltalkiin yeroo sanatti dhufu jira. Halkan kana Paltalk da'waa godhaa bulla. Afaan Oromoo afaan Amaaraatiin jechuudha. Namoonni odoo achi jiru malee namoota hedduutu biyyoota adda addaa irraa Noorweey, Swiidin, Awustiraaliyaa, maali. Online wal quba qabdi. Online taa'ee eenyummaa keessa hin beekne sirraa baratu kana jira jechuudha. Miidiyaan kun hangam takka akka effective ta'ee naa galaa dhufe. Gaafa dura Ameerikaa seenuu muuxannoo kanaan dhufe jechuudha. Na dura obboleessi kiyya Shaddiin daarektara amma TV Islaamaa jiru kunii fi gartee gaa majlisa keessa nama tattaaffii godhu gartee hedduu waa'ee miidiyaa kanatti jechuudha. San durallee gartee miidiyaa hin turre ammoo Paltalk tokko kanaan beekan ture. Iddoo dhufne san 2005 6 gama jiddura sanii darsii sheekaa gartee sin nama Sheekh Bashir taa'ee barsiisii ati ilmii barsiisii jennee garteessisne jechuudha. Ammoo akkamitti ilmi isaa kun as qofaa miti bibiraa geessii hojii tokko jechuudha. Paltalk jira jechuudha. Muuxannoo Paltalkiin fidee dhufe jechuudha. Dhufee aboo shuddii waan akka kanaa jira. Akkamii godhan? Uumaa live intarneetii haa qabaannu. Mikrofoonuma jala keenya sa'a kana kanaatti darsii karaa jireenya jala keenya namni abbaan fedhe seenee haa baratu. Akkasii maal godhuu qabna? Mikrofoona keessa bakka dhaabbatanii beektanii beekootu hin deemu. Guitar Center jedhanii na fuudhee hin deemu. Dheenee mikrofoona binnee maal binnee kompiitara binnee achuma keessa ofiisuma gartee bakka darsii baratu san cinatti kompiitara keenyee. Darsii tanuma ooftan. Darsii tana gabaa. Asheenii barsiisu tana Paltalk irratti akka deemtu. Paltalk dabarsite jechuudha. Hoggaa namni mi'eeffate darsii haa tana gartee nama yoo xiqqaate nama 10 faa nama 15 faa taa'ee dhaggeeffata online kana jechuudha. Amma wanni kun akkamiin irraa hafuu dandeessii ammas nu dhufe jechuudha. Akkamitti irraa hafuu dandeessii kanarraa. Tana qofaa miti sheekotee hedduu dhufee barsiisaa asitti akkamiin irraa hafte waraabuu qabnu waan kana. Hayyee fuunee siistama tokko jira ammallee yaadadha sound maal jedhanii sana qaasaa Sound Forge yaani softweerii Sound Forge ammaa miti kun ammata softweerii Sound Forge kompiitara download goonee akkamii waraaban jennee ilaallee kompiitara san mikrofoona dheeraa finnee sheeka dura keenyee achirraa miidiyaa san waraabnee wanni darsiin gaaf san waraabne gaa kompiitara san gubbaa waraabnee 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 arraa sana TV Islaamaa yoo bante amma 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 TV Islaamaa website jira tvislaamaa.org yoo bante section kitaabban quraana yoo eette ilmiin achi keessa jirtu wallaahi wabillahi waan gaafa san deeme waan gaafa san waraabnee keenya jechuudha. Kitaabban adda addaa riyaadat buluuqa tafsiira tajriidii sheekotii addaa shee amiin gaafa san dhufee jechuudha waraabu ture hunda achi waraabu ture jechuudha. Hoxoo wayii tokko keessa teenyee Toofiik miidiyaan bookstore jennaan. Ammas qofaa miti ammas gabbuuneetiin wanta banne akkamiin namni waan waraabu kana ammoo siidii deebisnee hawaasaaf raabsina jennee achuma jalatti wanni kun ammas galii akka majiidhaaf galchu goona jedhee waraabnee siidii deebisnee maxxansinee maal ammas konferensii dhufu kanas bitaa siidii baasuu jirra bara maxxansinee galii majiidhaaf jechuudha akka siidiin kun gurguramtu goonu ture jechuudha. Toofiik miidiyaa bookstore jedha. Islaam TV'n Islaama mana eegalle. Ganaan dhiyaatu barma muuxannoo akkatti hawwiin miidiyaan keessa dhuftee siimuu kiyya. Kanaan oofaa turre jechuudha gartee. Miidiyaa kana akkanatti oofaa dhufnee amma obboleessa Shiddiin kana wajji gartee hedduu bas wal fudhannee jaalalti gaa subhaanallah. Ammas akkuma jeesanii Naayiroobitti gaafa dhufu san jechi inni gaafa san jeesanii fi achi wal baranne beeka tabliiqa illee hojii baane gaafa sanii siniin malee achi wal barannee bas akka malee obboleeyyan rabbii taane jechuudha. Sansalata achi eegaleetu. Achi eegaleetu fufee alhamdulillahi amma Toofiik miidiyaa bookstore. Waliin beektan. Akka malee waliin nu yaate akka malee akka malee waliin nu yaate. Haala saniin oofnee Toofiik miidiyaa bookstore kana oduma oofnu amma gaa wanni kun guddachuu qabatte jechuudha. Karaa TVtti jijjiiramuu qaba walii galee jechuudha. Akkasii amma yeroo kana duruu Toofiik markazi jirurraa markazi biraatti achi godaanuu jira. Markazi guddaa amma binne kana. Kana jidduu beeki gaa namni hawaasa leenjisaatis ammallee bakka guddoo akka feesisu. Maaliif masgiinni kun charchiidha bakka xiqqaa tokko ture achuma salaanna achuma nyaanna. Lafti isin akka waan akkanaa keessatti lafa islaamaan tahini. Akkasi. Lama namni isin dura waan akkanaa keessatti dalaguun turin. Hin turin. Markaza guddaa nu feesatti walii galee jechuudha. Ammoo gaafa markaza guddaa galle wanni dura goonu miidiyaa gadhaabna walii galee jechuudha. Miidiyaa gadhaabna. Alhamdulillahi. Miidiyaa kun TV baantan gaa. Walii galee hoggaa dura markazni gaa bitamnu Gubbaarra masgiida magaa masgiida warehouse guddaa binne alhamdulillahi rabbiin gargaaree binnee gubbaarratti bakka guddoo tu miidiyaa ta'u jechuudha. Namni gadi aboo lakkii bakka guddoo kana israafu lakkii miidiyaa jechuun waan tabaatii miti masgiida keessa jiraachuu hin jenne. Alhamdulillahi amansiifannee warra waliin jirru achitti maqaa Toofiq Broadcast Network jedhu yookaan immoo TBN jedha. Ammallee jira yoon sanis yoo websaayitii bannee TV akkamitti TV tokko jira online deemu. Line wanna Facebookaan karaa Facebookaan miidhaki. Akkanuma online websaayitii akka jira bilaashii maallaquma amma sarara kafalta akka TVti. Yoo bantee websaayitii tbn.org yoo seente amma live akkamatti waan feete sa'aa feete sa'aa akkanuma sataatii qabu jechuudha. Haala kanaa ture jechuudha. Waan kana shuddiin qoratee baasee waan kanaa jira akkasii hayyee maqaa itti baastu maal jennaan Toofiq Broadcast Network jennaan. Haa jennuun hayyee. Itti moggaaftanii eegalle. Moggaaftanii eegalle gaamma shekuutii takka takkaan sa'aa 24 deema beeka TV kun amma. Sa'aa 24 deema achirratti gaa alhamdulillah. Prograama sa'aa 24 deemu waraabdan. Waraabnee maaliif duraan kaa. Lafa qabdan ee prograama gootanii. Namoota shekuutii adda addaa kan namni ishee Bashiir isa danda'amu Saxalii kun gaafa dhufu jira. Ijoollee gartee afaan Somaalee sana beekan afaan Somaalee afaan Oromoo afaan Amaaraa afaan Ingiliffaa goone. Afaan afuriin. Shekuutii Somaalee hajii jiru dubbifannee kota gargaara inni maal kaameraa nu feesa hee maal feesa namoota warra qabeenya hedduu kan beenu kadhannee alhamdulillah fida atis boot kaameraa biti ati kompiitara biti ati irra keenye alhamdulillah gadhaabne. Toofiq Broadcast Network kan ofu jirru amma wanni kun masgiidni bilaa tokko isa simboo eegalee jechuudha. Toofiq simboo eegalee amma ugu sheekotii kana yaamee kutaa godhanneen lakki wanni kun waan Toofiqii maqaa Toofiq qabaa takka jechuudha. Akkasii akkas taatu gaafas miidiyaan matii dara guddachuu qabaati jennee maqaa jijjiiruu qabnee eegalee Oromiyaa Islamic Television jenneen ammallee jira OIT jedhamu kana jechuudha. Oromiyaa Islamic Television haa goonu jennee jechuudha. Oromoo hunda hammatu. Akkasii hayyee. Waliigallee maqaa jijjiirree jechuudha. TBN irraa OIT jijjiirree mijidii keessa jirra amma beekne. Sheekootiin silaa warra duraan mufachuudhaan amma waan mufatanii qabanii dhufuu eegalan. Gradual stage TV Islaamaa. Dhufnee achitti goonee amma alhamdulillah yoo xiqqaate waggaa 2 moo kana maqaa OIT kanaan. OIT hafarsitan. Websaayitis bannee fi gaa hafarsine jechuudha. Utuma kana keessa jirru gaa amma fadhiin saatalaayitii kun dhufte jechuudha. Aboo saatalaayitiin kun gartee yeroo biyyi wanni kun OIT kana fuula saatalaayitii baasuu qabna. Haa baasnu akka hin baasne ammoo hayee yoo masjida keessa teenye qishoo bakka kun nutti xiqqaataa masjida ala baanee bakka guddoo qabna jennee gaa amma kireeffannee. Kana jidduu gaa obbolee keenya warri masjida keessa jiru aboo lakkee wanni kun Toofiq itti lafee wanni Toofiq gartee asuma taa'uu qabdi yoo isin feesise kabaraa banaa malee kana asuma dhiisan nu jiran. Abadan gaa amma akka kiyyaa kofanii lolee fidiileen anamma ani baanu malee lakki hayyee yoo baane wanni kun gartee gaa maqaa gariin wanti waan maqaa Toofiq bitamanii dhiisna waan garii kan individuaalii kan nuti keessaa qabnu jiraate kana fuudhee fidii lakki lakki wanta kan fuunu. Deemnee haaree goona. Haaraan iskiraach irraa banna. Lakki OIT kana fudhannee hayyaa baanu lakki hin ta'u. Maqaa mormiin qishoo dhuftee akka tokko bosa bilee keenyas wallaa isin gargaaraatii deema. Eegala. Waan gartan isin gargaaraatii itti ufaanu jechuudha. Akkasii hayyee. Baani alhamdulillahi antiin aaree yeroo sadiif hanga tokkoof. Fidiin ati waama jaaruu dhiisee waama jaartee dhiisee malee wanta kan beektu jedhitti aaree ture yeroo sadiif. Alhamdulillahi haala sana keessa turree waggaa xiqqoo dhaabbanne gaamma fidiin rabbi irraa jaalatu deemee maqaa baasee TV Islaamaa kanaas baasee nam profit godhee waan garii. Maqaa gaamma karaa hayyamaatiin karaa mootummaatiin. Hayyamaatiin waa hunda gartee akka tokko obboleeyyan keenya garii gaarsifatee dhaabee Abdulaziz ni goona waan kana siin garsiisan naan jedhe. Aboo lakkee anamma tasfaa na mursitee jedhama anamma. Na aarsitee wanta jeetiin gullolee ni gaamma abshirumaa ni dhufta naan jedhe. Xiqqoo dhaabbannee anamma karaa biizinasa kiyyaa fokus godhee taaksimaa fi biizinasa fokus godhuu bakka amma malee inni dhiisee akka tokko godhee. Ufee wallaahi ofiisa waan na beeku jecha na bira gattaa'ee kadhaa miti egaa. Wallaahi abadan waan kana ni goona waan kana naan jedhe. Haya goone agarsiisin jeen mee mee hanga tokko hayee bas ammaa namaaf biisii akka shoo godhe akkasitti alhamdulillah inni waan godhu san godhee gad deebi'ee alhamdulillah gad dhaabee godhufe gootee okay amma itti seennaa hayyama gootee ni seennaa itti seennaa ani si malee hin godhu waan kana hunda waliin godhan naan jee akkas hayee karaa mi oofna amma dura karaa feesbuukii oofna Feesbuukii fi yuutuubiis bannee Feesbuukis bannee gaamma karaa kanaan hafarsine. Amal lama. Maqaan amma TV Islaamaa jijjiirame. TV Islaamaa jennee jechuudha. Maqaa maal jennaan TV Islaamaa jennaan hayyee. Walii gallee TV Islaamaa kanaan hafarsine jechuudha tokko. Waggaa 2 guutuu amal 2 guutuu kanuma dhufee gartee gaafa Feesbuukumaa fi kanarratti jechuudha. Bakka as kireeffannee amma bakka amma jiru. Viidiyoo tanuma TV taatu waraabdan. Ta TV waraabtaa waan kaameeraa namoota gartee duraan beenu sana akkasuma dhiisnee hawaayitii san haaraan deemnee nama muuxannoo waan kanaa qabu. Beeku dhaqee nama doolaara 20,000 kan 20,000 doolaara hoonaa jedhu bilajina kana jira. Waan kana gad dhaabuudhaaf jechuudha. Dhuunfatti. Dhuunfa doolaara 20,000 wallaahi amma inni irraa qabu. Abshir isin duuba jirraa jee. Maashaallah. Abdii dara nutti hortee jechuudha gartee ni goonaa waan kana jechuudha. Toora miliyoona 2 miliyoona 3 akkas. Eessa eessa. Nukkanne nama. Fuudhee alhamdulillah kaameeraa 2 bitee nyaata. Kaameeraa 2 fi waan gadi itti binnee TV amma gaa istuudiyoo banannee shabaabaa isa yaamnee gaa hafarsine jechuudha Facebook kanaan. Kana jidduu umraa deemnee umrattis sheekutii garii. Achittis waan harkatan kan nama biyyaa dhufu achi harkatan. Keessattuu sheekutii guddoo harkate hedduu aboo waan kana dhufu jira quba qabaadhaa TV Islaamaa kan dhufu jira namni gariin OIT kana beeka. OIT jedhamu jira lakki OIT miti OIT ofisuma jiraati ammoo TV hawaasaa hagartee saataatira jiru san dhaabu jira. Hayyee meeqa mee inshaallah sheekutii hedduu jedhee akkasitti sheekutii gura buufannee walumaan ammas umraa booda as dhufne ammas mul'achuu. Yoo yaaddan beeku ani gaafa dhufnee isaa wajji wal arguu dhabuu nama fakkaataati. Isaa wajji wal hin garreeti. Ammoo ana wajji wal garre. Achirraa egaa gaafa dura wal garuu illee yoo yaaddan aruuza munzir tokko ture. Aruuza munzir irratti waan isin fakkaatu waan hawaasa kana fakkaatu miidiyaa gartee tokko yeroo biyya inshaalla yeroo gabaabduu keessatti dhaabbachuu deemna. Quba qabaadhaa jenneeti dhaamsi dabree ture jechuudha. Alhamdulillaahi. San booda illee egaa yeroo hedduu hojii haasofne ati wajjinis atiis Abdullaahii fi jee shabaaba hedduu wajjini haala kanaan gartee egaa alhamdulillaahi TV'n Islaamaa gad dhaabbatee amatuma san duratti jechuudha gartee egaa sataa irratti dhiyaataa tuyi. Dhaamsi isin gahee biyya keessa illee dhufee isinis achirraa fuutanii nashiidaan teessan gaa nashiidaan teefaan yoo uwwistee miti Allahu akbar baga dhuftee sisimannaa TV Islaamaa TV Islaamaa dhaamsa gaarii beektotaa fi hayyootaaf ulaamaa sirraa harkachuuf si eeggannaa hawaasni musliimaa. Akkasii wallaahi. Maashaallah. Hedduu na gammachiisa waan sana beekaa gaafa waan sana godhuu keessan hedduu hedduu akka malee cimina nu godhe alhamdulillah. Akkasitti gartee TV Islaamaa gad dhaabbatee. TV'n Islaamaa akka gad dhaabbatee yeroo jalqabaatii fi. Alhamdulillah. Kana gaa TV'n Islaamaa kan isin daawwachaa jirtan maal jedhaniin guddina namaa jedhanii warri saayinsiidhaa kijiballee yoo taate giraajuwal maarree jedhanii piroosesaan jechuudha. Mee sagantaa teenya hara goolabbiidhaa geenyee jirra. Mee amma mee hara dhumatti yaadatti goolabnu jechuudha ustaata. Ati Oromoodha. Oromollee sabboonaa dhugaasani. Alhamdulillah. Islaama Islaamummaan ta'eetii fi Oromummaan ta'e sabboonummaan ta'e humaallee waliin goona. Islaamummaan si bira jabduudha. Akka malee. Oromummallee jabduu taate oduu jirtu. Islaamummaan irra si bira jabduudha. Warra an Oromoo jedhu sabboontota si dura dabre warra qabsoo Oromoo tana keessatti hundee jajjabduu gadhaabe warra akka Jaarraa Abbaa Gadaa warri akka Elemoo Qilxuudha warra akka Keetii kana warra diin dalagaadha Oromummaa dalagaa ture warra kana. Koominitiin Oromoodha Ameerikaa keessatti yeroo hedduu akka afaan isinirraa dhageenyutti koominitii adabaan beekamtu. Koominitii naamusaan beekamtu. Koominitii warri biyya saniitilleen jaalatee faarsu alaabaa Ameerikaa keessatti ol qabanii Oromoo jedhanii wanni jechuun fakkeessuufi miti jedha. Dhugumaan uummata jaalatamaa ta'aniiti. Wanjalan heddummaatan jedhan dogoggora. Alhamdulillah. Kun maalirraa beeki amantii wal qabateeti beeki. Naamusni amantii ifii jabeeffachuu keessa jira. So mee naannoo tanarra jechuudha. Dhaamsa waan kanaa akka nuu dhaamtan barbaanna. Gizee garii beektaa uummata keenya harkaa kuttee akka waan amantii jabeeffachuudhaaf sabboonummaan tun waan walitti hin deemne taate waan miila miilaa taatee fakkeessanii namoota amantii keessaa nama butuu keessatti shoora taphatan. Namoota amantii waan walitti hin deemne fakkeessuu fedhan si galee. Jirti. Bakka jirtu. Amaluma gartee bakka hunda jiru. Bakka hundatti kan argamu. Wanni tun walirratti hin deemtu immoo Wallahi ni kijibe. Akka jesan. Akkas jee saa. Dhugumatti kijibe. Haqiiqatan akkuma wal waanu beenu. Karaa irra deemuu qabu hamni. Akkuma waanu beenu gartee. Ati Oromoodha. Ani Oromoo ta'uu kiyya gartee kana barsiisee ani sheekota kiyya. Sax. Ati Oromoodha. Oromollee keessa gartee akkana jaanii ani Oromoo ta'uu kiyya gartee kanatti. Sheekotuma amantii teessi barsiisa. Sheekotuma amantii barsiisa jechuudha. Ammallee yaadadha gartee nashiidaaleen nuti gaafa ijoollummaa jennu. Website gubbaa ture yeroo dheertuu kaayifin ture peejii kiyya gubbaallee kaayifin ture gaafa ijoollummaa kan ture jechuudha. Gartee qoshaa ayyoo daasisanii qoranaa abboo gorsiisanii omni nafxanyaa nu miidhee omni nafxanyaa nu miidhaan maal jennee yaani. Ja'anii seenaa tana. Sabboonummaa tana karaa walalootiin laal sheekotuma keenya kana barsiisan. Salaataa soomana qofaa miti jechuudha. Asiin tawxiida barsiisaa asiin hadiisa barsiisaa nashiidaalee gartee silaa sabboonummaa. Sabboonummaa fiddu. Ta gartee jettee laal ati Oromoodha jechuudha. Tana ijoollee. Ijoollee xixiqqoo nuti amata nuti ganaa amata 9, 8, 7 kana jechuun nu barsiisu jechuudha. Zamana mee kun zamana gartee. Kana karaan jechuudha karaan sirrii kana. Sirrii jechuudha. So sheek isaanirraa baranne Oromoo ta'uu kiyya isaan barsiisee jechuu kiyya gartee. Nashiidaa hedduu jira gartee gaafa inni ammaani yoo yaadadhe gartee silaa na jalaa badde malee haala sadiin guddannee jechuu kiyya gartee. So wanni Oromoo fi ani Oromoo ta'uun dhiiga kiyya bara. Abbaan fadhe bara rabbiin na uume akkasitti. Rabbiitu saba Oromoo keessaa godhee na uummate. Alhamdulillah ammallee waa takka wanni itti qaafadhu illee hin jiru jechuudha. Ittiin gammaduu malee jechuudha. Waan rabbiin na uume kana jechuudha. Ammoo amantiin tiyyaas maali? Eenyummaa kiyya onneetii jechuudha. Tasilaa gartee. So akka waan Oromummaan Islaamummaa keessaa nama baaftuu fakkeessanii. Masmara biraa keessaa nama. Abadan. Naquu. Abadan. Qeebaluu hin qabdu ijoolleen keenya. Abadan. Uummanni keenya qeebaluu hin qabdu. Abadan abbootii keenya illeen nama abbaan kiyya akka abbatti illee gartee wanni itti miidhame abbaa sabboonaadha. Lachuutu akkumaan diin reefu dubbanne san gartee dura dubbanne san diinis haddamaati sabboonummaallee abbaa fadhe ni beekan waan inni itti gartee ture jechuudha. So haala sana irra guddanne jechuudha. Waa takka wallee wanni wal faalleessu hin jiru. Waan wal tolchu malee jechuudha. Waan wal tolchu malee nuti ammoo hawaasni keenya kuni akka lachuutti illee dhugaadha. Xiyyeeffannaa nurra godhamee hawaasni miidhamellee hawaasuma keessattuu hawaasa Islaamaa kana jechuudha. Hawaasa Islaama Oromooti kan miidhamaa ture jechuudha. Gama lamaa miidhamnu jechuudha. Gama tokko miidhamne jechuudha. Amantiinis miidhamneeti sabaanis miidhamne jechuudha. Yoo kanaafuu waa takka wanni wal fedhan jiru. Yoo arraa tana gartee dhugumatti duuba deebitee ilaallee qubee amma nuti gartee arraa kana barreessinu kana eenyu kana barreesse? Sheekan keenya bara. Sheek Bakrii Saphalooti bara dura gartee lafa dura kaa jechuudha qubee afaan Oromoo kana jechuudha. Sheek Ahmad Haaduu fakkeenya amma fakkeenya gaarii sabboonummaa isaaniitiin si gartee osoo takkaaf duuba hin je'in jechuudha. Diin isaanii oofachaa akkasumatti ammallee sabboonummaa illee qabaachuu jechuudha. Waa takka waan wal faalleessu hin qabu jechuudha. Namni kanaa wal faalleessa je'ee si gartee yoo jibbansa biraa qabaate malee yoo gartee egaa ifiif waan isaa fakkeenyaaf amma waan isaa nu dhiibuu fadhe malee ani waa takka illee wani afaan hin jiru jechuudha. Yoo ammoo waan isaa na dhiibuu fadhe hin fudhadhu gaasa. Ani Islaama. Oromoo Islaamaati. Oromoonis bakkuma sii jirti. Oromoon bakka kiyya jirti. Islaamummaan tiyya bakka jirti jechuudha. Islaama wanni Islaamummaa tiyya dhiisuuf hin jiru jechuudha. Si gartee maaliif namni garii fakkeessee gartee akka waan aboo lakkii gaafa gartee bilisoomnoo salaannaati duraa dhiisaa. Tana wanni nurra Jecha fokkotaa. Karaa Sheek Bakrii Saphalootirraa akka biyya godhamne. Akka malee. Karaa Jaarraa Abbaa Gadaatirraa akka hin jirre. Akka malee. Karaa qabsaa'ota Oromoodha. Akka hin jirre. Akka beeku. Karaa Qilxuufarraa akka hin jirre. Akka hin jirre. Warri. Akka beeku jechuudha gartee. Waa takka wanni wal faalleessu hin jiru. Ijoolleen teenya amantii teessanii jabaadha. Amantii teessanii jabaachuun. Oromummaa teessanitti illee jabaachuudha jechuudha. Sagantaa teenya gaa akkana jennee yoo goolamne bareedaadha na fakkaata. Bareedaa insha Allahu ta'ala dhaamsa bareedaa irratti gartee dhaammanne egaa namni akka gartee if hin daganne quba qabaachaa akka jiraannu. Nama jechuun nama kaayoo qaba jechuudha. Nama jechuun nama gartee karoora qaba jechuudha. Yeroo hundaa'uu ilmi dhiiraa tokko inta dubara takka gartee waa hoggaa dalagu maaliif hin dalagaa eenyuuf hin dalagaa beekaadhaa. Akkasuma ammallee karoora gabaabaas dheeraas qabaachuu. Karoora gabaabaas dheeraas. An ama shan booda nama akkamiin ta'uu fedha? Abdul Aziz ama shan booda nama akkam ta'uu fedha? Waan gaafa ta'uu fedhu san amma itti jijjiirama hin jirtu. Ama 10 booda hoo akkamiin ta'uu fedha? Ama 15 irraa yoo rabbi ni jiraachise insha Allahu ta'ala akkamiin ta'uu fedhaan Karooraan akkas karooraan deemuu qabda Haa jechuudha. jiraannu. Yoo akkas hin jiraanne nama hadafa hin qabne jechuudha. Nama gartee bubbeen feete asiin buttee Deemtu. Wannummaan dhufe fuudhaa. wanni dhufu fuudhaa deemu jechuudha sun taate jechuudha. Akka akkas hin taane insha Allahu ta'ala haga danda'amu nama jechuun nama gartee hadafa qabu, nama goolii qabu, nama karoora qabu jechuudha. Tan akka hin daganne obboleeyyan keenya insha Allahu ta'ala dhaamsa obbolummaati. Ammas namni hadafa qabu gizee hundaa'uu gufuu hedduu isa qunnama. Akkas. Ta isa meessu jechuudha gartee. Hin dandeessu tana gartee hin jiraame wanni kun hin taatu takka. Waan akkasii fudhachuu hin qabu. Jecha hin jiru kana gartee Darbuu qabna bira qaba fayyadamuu jechuudha. dhiisuu. Ee abadan ni hin danda'a. Maal itti faranjiin everything is possible. Sah. Wanni gartee ati niin godha jettee itti kaate wanni hin taane jirtu Waan jechuudha. danda'amu jechuudha. Niin taha jennaan numa taataa beeki insha Allahu ta'ala. Murannoon gufuu dhuftus abdachaa itti obsaa yoo deemtee insha Allahu ta'ala waan barbaadu bakka geessaa galma geessaa galma ga'uuf ammoo obsa si feesisa karoora si feesisa Murannoo si feesisa. murannoo si feesisa jechuudha insha Allahu ta'ala. Akkasi gaa'ii dhaamsa bareedaa goolabbii bareedduudha turtee sagantaan teenya egaa turtii bareedduu akka wajjin goone abdiidha qabnaa muuxannoo ustaaza keenya Abdul Aziz gabaabsinee egaa tana fakkaattii insha Allah sagantaa biraatiin torba walitti deebinaa dhaamsi biraa kaafii waan jiraanne sagantaa teenya goolabnu. Bareeda insha Allahu ta'ala. Sin goolabna gaa'ii wabillahi tawfiiq wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. وعليكم السلام ورحمة Atilleen naa الله galatoomii naa وبركاته. ulfaadhu maqaa أبشر إن daawwattoota شاء الله. kiyyaatiin. جزاك الله خير. Umrii nu dheeradhaadha. Daawwattoota keenya sagantaan teenya tana fakkaatti wabillahi tawfiiq wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.